Kottaa sadaqaa kan jedhan jechuudha. Sadaqaa kan jedhan sadaqachuudha jennee akkatti xaaraa jirra. Hedduun jaalattanii akkamitti akka sadaqattanillee immoo hin barattanii jechuudha. Kanaafuu waxii kanarra gollaa yookiin diggisiidhaaf sargiin qaba waan ta'eef, sargii kanaaf yookiin immoo keessummaan qabu yookiin immoo akka afaan biyya keenya rakkataa gargaaru kan jedhan isaaf kan hojjetamedha. Maaliif foon hin qabdu, lukkuu hin qabdu akkanaan hin jenne, waan qaban hojjetanii. Saniifidha. Sileezii takattanii nageenyi fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Siinqee, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Ani jira. Baay'ee haasa'uu hin danda'u. Nuu meeshaan kam argitan kan akkatti qophaa'eera. Shaayillee dhugaan jira. Hedduu baay'ee natti baay'ataa jira. Garasiin hojjechaa jira. Kanaaf akka tasaa ta'ee samuun isinitti himee jira. Duba Abudaabiin ture. Abudaabii immoo kan obboleessi namicha koo yookiin immoo kan ispoonsarii kootii dhibamee akka tasaa ta'ee oduu karaa deemu kufee hospitaala seenee ture. Isaaf sadaqaa yookiin sadaqaa sadaqatasan jechuudha. Isa kennaa jiranii. Kanaaf asittis kan korbokaatti sun hojjetama, sun hojjetama. Amma kuduraa waan mana keessa jiru walitti qabi hojjedhu. Boroo yookiin daabboo yookiin kofti jaarsa wajjin kennina jetteen ajajee na biraa baate jechuudha. Inni akkatti qopheeffadheen jira. Kushiinichi immoo baay'ee bal'aa, baay'ee namatti tola beektanii akkatti zanaa dhiibbisaran isiniin jedha. Kanaafuu na duuka bu'aadha. Kan dhibame haa maaru, haa fayyu, nagaan hospitaala baasee mana isaatti haa galchu jechaa jechuudha hundi keessanuu. Sadaqaan kan nyaatame qofa osoo hin ta'in kan ijaan arganis akkasuma kadhannaan hunduma keenya kun nu gargaara waan ta'eef. ስለዚህ ከኔ ጋር ሁኑ እላችኋለሁ። ነፋያና ቱራዳ ከን አርጋ ጅርተን ዛሬ የምታዩት ማለት ነው። ሰው ታሞ ሆስፒታል ገብቶ ለሱ ሰደቃ የሚሉት በአረበኛ በሱ ጊዜ የሰራው ነው ማለት ነው። እንደኛ ደግሞ ተቸግረን ለመርዳት የሚሉትን ነገር ወይንም ደግሞ የተራበን ለመብላት እንደዛ ነው የማስበው። እና garuu namni kun erga isa hospitaala sana erga ciisee, erga hospitaala sana seene jechuudha, guyyaa guyyaadhaan deddeebi'ee hojjetama mana keessatti. Rakkina nama tokko baasuudhaaf, nama tokko yaadachuudhaaf, sadaqaa sorgachuudhaaf, namni tokko dhibamee hospitaala garuu hin qabu. Hundi keenya jechuudha akka amantaa keenyatti yeroo qabnu hunda nama gargaaru nuttaa baratunis jechuu danda'a። ሁሌም ሰው መርዳት ይልመድብን፣ የተራቡ ማብላት፣ እኛ ከጠገብን የተራቡ ማስታወስ ይልመድብን ነው የምለው። እዚህ ጋ ሆስፒታል ከገባው በጣም ከታመመ በጣም በየቀኑ ነበር ሲሰራ የነበረው ማለት ነው። እና አሁን የራሴ ቤት ሳይሆን የመዳሜን ልጅ ቤት ነው። እኔ ኮርፎካንን ካላወቃችሁ ወደ ፉጄራ ማለት ነው ዱባይ ውስጥ። ከዛም ደግሞ ወደ አቡዳቢ ሂጄ እዛ ጋር ደግሞ እየሰራ ነው። እዚህ ሆስፒታል ትልቅ ሆስፒታል ነው ያለ ነው። ይህንን ለሰው ልሰጥ ለእንዲያን ለእነሱ እንግዲህ ታውቃላችሁ። እና akkasii akkatti kun qulqullutti godhadhee akkatti babbareeffadhee waan mana kanaa qabu lukkuu maaf ittiin goone, foon maaf ittiin goone, maaf duwwaa sadaqattan jechuu dandeessanii. Guyyaa duraa lukkuu foonis hojjetame ture, garuu immoo xiqqoo ishee qayyaramu jenneeti jechuudha. Qimamii mana keessaa qabutti naqadheera. Akkanatti kunuu babbareechee maamma isaanillee ma jira ofii, garuu mukuma kana biyya keenya sanarra maankuma kana yookiin cirfuma kana fayyadamu jechuumaa fi akkatti ergan bareechee waan hundaatti godhadhee hundaa kana guddaa godhadha jechuudha. Kanaaf hundi keessan iyyuu like share gochuun dagatinaadha. Namichas immoo like share gootan immoo Rabbi si haa maaru, nagaa si haa galchuu jedhaanidha. Haga irraa dhugaa Rabbi dubbachuudhaa fi hedduu nama gaddisiisa, garuu dhugaa Rabbi qalbii nama osoo hin taane baay'ee nama gaddisiisa. Odoo karaa deemu ispoortiidhaaf jechuudha, qaama qannasa yookiin immoo riyaada jedhan isaanii isaa bahuu karaa deemaa jiru. Riyaadii miti, riyaadamu jedhan biyyaa miti jechuudha. Kanaaf isa osoo deemaa jiru akka tasaa ta'e karaatti kufee achumatti afaanis ijjisoon hunduu qaamni isaa jechuudha paralyze ta'ee jira. Amma qaamni hojjetu jechaa jiranii. Kanaaf turee jira dhugaa. Har'aa erga viidiyoo kana waraabee garuu turee jiran sagalee har'aatti godhan maleedha. Ammayyuu turee jira, gara 15 gara ji'a torbee 3 gahaa jira. Bakka erga nama seenee torbee 3 gahaa jira. Hagammaa fuudhan ijaan nama banatee nama hin laalu gola baradoo jira jechuudha. Dhugaa Rabbi nagaan isaa ijoollee isaatiif haa galchu, nagaan haa baasu. Namni kamiyyuu addunyaa kanarraa hin boqota, garuu yeroo deemtanii karaatti waan tokko taatanii haftan baay'ee tokko nama gaddisiisa. Wanna kanas godhadhee, wanna kanas iddoo kanaa naa kaasaa jedhee ijoollee ofiitti nagaa dhaammatee, namni tokko dhibamee qaqqabdee guddeetti afaan isaatiin waan tokko godhee sana dhaammate baay'ee namatti tola. Akkuma nagaan isaan biraa ba'etti karaatti kufee achumarraan fuudhanii hakim beetii geessanii hagamaman ofitti hin deebine jechuudha. Yeroo tokko tokko haalli ittiin gara Rabbii deebinu karaa addaatillee ta'u yeroo tokko tokko dhugaa Rabbii nama gaddisiisa. Kam akkatti mataa keenya irratti baannee deemnu kanaa fi kan nu homa tokko of gochuu hin dandeenye kanaa fi wal lollee, wal nyaannee, sagalee waan adda addaa wal irratti dabarsina jechuudha. Sagalee wayinii harkaa seenee dhiifama. Kanaafuu akkasii Rabbiin keenya hunduma keenya iyyuu karaatti akka nu hambisnee akka kufnis waan tokko hin taane. Gara hundaanuu Rabbiin keenya qaama guutuun jedhamu, garuu karaa adda addaatiin hundi keenya yookaan gara Rabbii keenyaa deebinu, garuu mooyyuu wanna takka waan jetti maadariin kee yeroo tokko jechuudha. Namni wanta qadaaddate osoo hin buqqisin, wanna buqqise osoo hin qadaaddatin ba'ee hafuu baay'ee rakkisaadha. Yookiin immoo ijoollee keetii waan akkanaa dhaamuu danda'a. Yookiin obboleeyyan tokko waan tokko tokko jechuu danda'a. Waa alaa qaba, waa manaa qaba waan ta'eef wanni sun odoo namaa guutamedha. Garuu hunduu eeyyama isaati. Kanaaf Rabbi nagaan gara maatii isaatti haa galchuu. Haa guddifatu ijoollee jenna, baay'ee nama xiqqaadha illeen kana isiniin jedha. Kun amma beedi jedhanii koo asitti nutti godhachaa jira. Kanaaf isa wajjin kan nutti hin goone dafee bilchaata waan ta'eef asirra gahee jira. Kun akkatti tik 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 jechaa jira. Asumaa fuutaniiti kaama kana daabboodhaan nyaatanii jechuudha. Daabboodhaanis ruuziidhaanis nyaatamuu danda'a, garuu rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Waan amma kana ruuziidhaan jedhame amma tik tik jedhee hagini naa furdatu jechuudha. Dinnicha baay'ee baay'isa waan ta'eef hagini naa furdatutti tuma eega. Kun akkana ta'ee jira, haala bareedaadhaan naa gahee jira. Isiniin jedha, sadaqaan keenya. Har'a gollaa kanan qabadhee dhufee bira distii kanan gahuun baay'ee tokko yaadadhe. Beektanii, yeroo ollaadha walitti dhuftanii, yeroo digisii tokko qabaatanii, yeroo ayyaanaa, yeroo maatii walitti baay'ate, yeroo baay'ee waan akkanaa kanaatu hojjetama biyya keenyatti. Asittis kan hima beeyna, garuu yeroo tokko tokko biyya keessan nama yaadachiisa, yeroo maatii walitti sabassabamu waan akkanaa kana maatii biratti hojjettanii. Dhugaa Rabbi dubbachuudha, kushiina kun hedduu natti tole, kushiinaa keenyarra jechuudha. Kanaaf like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. isin immoo lubbuu salaama jechuus asumaan hin dagatinaa isin jedha። የዛሬ ቪዲዮ ይሄን ይመስላል። እንግዲህ waxiin koo asirratti gahee jira። Waxii bareedaa tokko hojjennee bira distiin sun haga'uun argitanii, kuni kaa nama shanis, nama jaas, nama 10s akkuma nyaata isaatti quubsuu danda'a jechuudha. Kanaaf kennaan xiqqaan qabu yookiin immoo nama tokko beela baasuun xiqqaa hin qabu. Nama sana akkuma arginetti beela baafna waan ta'eef, dhugaa Rabbi dubbachuudha fi gaafa hojii kan hojjettu gaaf tokko fuutee naan deemte jechuudha. Dhugaa hedduu hedduu itti gaddee, keessattuu ijoolleen dhiiraa biyya ormaatii bana biyyaa ba'anii biyya ormaa keessa jiraatan, dalagaa dhabanii nyaataaf jecha karaarra dhaabatanii, dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Wajjin fuunee deemnee kennuudhaa fi baqqaan dhugaa iddoo iddoo nama gaddisiisa. Maafin biyyaa ba'ellee isin jechisiisa. Isa hoo argitan immoo baay'ee tokko ofitti gadditanii, gizee mana keessa jiru waan hunduu nu gatin waan akkasii sun hin jira jennee yaadnu. Hoo gadi baatan immoo isaan waan tokko tokko godhee namaa kennan baay'ee tokko namatti dhagahama. Dhugaa hedduu hedduu namatti dhagahama. Nyaata bichaadhaaf kan karaa aduu kanarra taa'anii nyaata sana eeggatanii, namni kennaaf kenaa kenna naa fide jedhanii. Kanaaf hedduu nama gaddisiisa. Hundumaafuu viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnu nagaan naa turaa isin jechuu jaaladha. Hoo jaalatan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Kana fakkaata viidiyoon kun har'aa. Biyya keenya nagaa fi jaalala tokkummaa nu haa kennu. Nagaan naa tura.